Sirba booda walitti deebinee jirra jechuudha. Ammas kanuma gammadoo wajjin jirru kana xumureeti gara gareewwan hafanitti deebina jechuudha. Egaa mee garuma keettiin si deebisaan mallee qophiin kenna qophii ayyaanatu waa'ee ayyaana irratti kan haasa'aa jirru. Mee wantoota si gammachiisan waan itti gammaddu yookaan immoo waan si gaddisiisu yoo jiraate gammadoon maal jaalataa maal jibbaa waan jedhu ayyaana wajjin waan wal qabatus haa ta'u waan barbaadu. Sirba aartii keessaa sirbi natti tola, fiilmii hojjechuun natti tola. Sirba yeroo namni sirbu caala yeroo ofii sirbu natti tola. Kana jechuun sirbicha irra deddeebi'ee gaafan jedhu yoo aaree jiraadhe yookiin yoo gaddee jiraadhe sirba gaafa sirbu natti tola jechuudha. So wanni natti tolu sanuma. Wanni jibbu immoo wanni natti hin tolle hin jiru jechuun nan danda'a. Yeroo ayyaana nyaata keessaa maali kanatti jaalattu? Yeroo ayyaanas haa ta'u yeroo qophiis haa ta'u yeroo kamiyyuu maal? Erga biyya alaatii dhufee yeroo ayyaana eegee nyaanni garaa na dhukkubsa. Yeroo turee jechuudha egaa ayyaana eegee yeroo biyya alaa ture sanatti ayyaanni akka amma biyya kanatti kabajamu kana hedduu irratti fookasiin godhamu. Ayyaanni ani biyya alaatti beeku waggaa 10 meeqaa fi Christmas waggaa haarawaa fi yeroo ayyaana sana kan isaan kabajan sana. Yeroo sana ayyaana waggaa kana guddaayyuun kabajan. Ayyaanni isaan guddaan tokkoma. Yeroo namni boqonnaas yeroo maatii walitti dhufudha. Ayyaana sanarratti waan ani mudannoon hedduu qabu akka biyya kanaatii miti garuu biyya kanatti baay'ee kabajama. Ayyaanni hedduutu kabajama. Nyaanni xiqqoo akkuma jettee hagachi ture sana nyaanni biyya kanaa xiqqoo na rakkisaa ture yeroo dheeraadhaa fi hanga baradhuu na rakkisaa ture. Achi booda garuu mudannoon ani yeroo jalqabaatiif qabu ergan biyya kana dhufee ayyaana waggaa irratti nyaata tokko nyaadheen I think nyaanni sun baay'ee na rakkise ni yaadadha guyyaa sana. Almost akka dafqinarra yaa'a garuu nyaata jedhee yaaduu ture yoon. Dafqinarra yaa'a waan biraa natti fakkaatee ture garuu gaafan deemu nyaata naan jedhanii gaafa ayyaanni dhufu nyaata akka argadhee nyaadhu jechuudha. Otoo Oromiyaa Aartii Inistituutiin hundeessin duratti hojii baay'eedha kan hojjechaa turte. Kiliippiiwwan adda addaa akka hojjette nan beeka. Fiilmii dalagames jira afaan Oromootu fiilmii afaan Oromoo yeroo duraa kan hojjettan jira. Mee isarraa waan xiqqoo nuuf jedhiiti. Fiilmoolee amma muraasa hojjedhee jira yeroo dhaabbata kanan dhaabin achi booda erga dhaabbanni kun dhaabbatee fiilmiin hojjenneeni. Sana dura garuu fiilmii akka dhuunfaatti hojjechuun fi akka dhaabbataa hojjechuun garaagarummaa guddaa qaba. Akka dhuunfaatti gaafa hojjettu gammadoodha jetteetu waan hojjettuuf gammadoon akka ofii barbaadetti hin ta'in akka dhaabbatichi barbaadetti ta'uu qaba. Garuu fiilmii gaafa hojjettu just waa'ee fiilmii waan qobatti hojjettu ofii kiyyaa jettee waan hojjettuuf hin sodaattu. Fiilmii kamiyyuu hojjettee barreeffamarra yoo barreessitee jettee humaa rakkoo hin qabu jetteetu gammadoodha akka gammadootiitti hojjeta. Garuu akka dhaabbataatti itti gaafa ta'u garuu of eeggannoo guddaa barbaada. Kanaaf fiilmii hagammatti hin hojjenne fiilmoolee hojjedhe keessaa kan hagammaa hin baane jiranii garuu amma yeroo dhiyootti hin hojjedhe dheesan yaada. Kan ba'an jiran miti kana dura kan hojjette. Kan ba'anii gadhiifaman jiran kan akka Maanaa Mijoo Waaqaa, Mr. Master Killer, Cabsaa, Kaayyoo kunniin hin jiran. Ayyaana bara haaraa kana namoonni bagattiin isin ga'e jettu yoo jiraate fi waan dhamtu yoo jiraate carraasii kana danda'a. Maatii kiyya kan biyya alaa jiranis kan biyya kana jiranis baga ayyaana waggaatiin isin ga'e jechuun barbaada. Warri biyya alaa jiru kaalaandarii biyya kanaatiin miti kaalaandarii biyya isaaniitiin waan jiraniif kan as jiru baga ayyaana waggaa isin ga'e jechuun barbaada kan as jiranii. Akkasumas immoo barattoota Oromiyaa Aartii Inistituut kan Bishooftuutiif kan Adaamaa jiran akkasumas hojjettoota Oromiyaa Aartii Inistituut kan Damee Lachuu baga ayyaana waggaa haarawaatiin isin ga'e jechuun barbaada. Isaanis si dhagaanii galatoomii jenna walitti deebina.
Egaan kabajamtoota daawwattoota qophii keenya turtiin gammadoo wajjin gochaa jirru akkuma itti fufetti jira jechuudha. Jidduutti sirbaa isin affeerree walitti deebina. Sirbicha immoo asuma garee music and vocal gareen asitti hundaa'ee leenjii fudhatee leenjisaa jiru ni jira jechuudha. Garuma isaanitti isin deebisinaa turtii gaarii.